waggaa waggaatti hin dhalaa, Rabbiin immoo lakkuu na yoo naa kenne naa kenne, an jaarsa nama ta'us hin dhiisu jamu gallaan. Kan kootuma kan kootuma naa dhiistee gallaan rakkoon qabu wal tabaabbarreetti itti seerumsisa. Yaa. Gaafa kan koorraa fagaattee Asliin akkana jedhe, asliin akkana jedheera, guyyaa tokko inni irraanfattee asliyyee ani yoo ati heerumtee miizee huccuu jaraa hin danda'a jaan jedheera. Si galee immoo hin jijjiirtee dhiyyaada naa gaafadhuun. Rakkoon qabu bar, miizee biyyatti ofumaafuyyuu nama uffatee waan ittiin mul'atu dhabee rakkataa beektee, sun rakkoo miti. Yes, amma miizee miizeen barbaada, miizeedhaa uffata, garuu sargii godhachuun barbaadu ani. Godhadhu malee Fatumaa, maqaan nyaatta feemasa guddoodha bara. Wallaahi Maal sargii jedhee maal ma yaaddee? Yaa inshaallah meellaan sargii. Sargii sargii addaa kana godhachuu qabda, bakkee kiilolee Sargii deemte. godhadhu warri jettan takka. Oromoo kun dhibbi jaasi jala taa'ee sargii godhachuu dhiisaa? Yalla. Hin godhanna inshaallah. Sargii godhadhu, miizee No, no, dhiisi, godhadhu jaarsuma. jedhani guys, hin godhadhu, godhadhu. Akkas miti bar, jaarsuma kan miizee minaamini dhiisi. Dhuftee akka abbaan manaa kan keentinis jedhu ilaaltee sirraa fudhatti booda qofuma keessan. No, Miizeen zim jedhee hinnaa akka hinnaatti zim jedhee godhe nama waamee ba nyaatanii bakka miskiina nyaachisuun fedhaan silumayyuu. Akkasii miti atis. Namni normalii waame, ati beelloonni siif haa harkisu, dhufanii si bira ta'anii si caffaruu minaamini hadhiisan lama ta'anii wal harkisiisan. Namni eenyu eenyuun na bira dhaabee, obboleessi isaa na bira dhaabaare gizee beelloo duubaan na harkisu. Hin qabattaa bara, qeensa gaggabaabaa uffadhu, gama tokkoon ati qabadhu, gama tokkoon ammoo inni siif haa qabu. Oh, akkasitti hin ta'a? Hin ta'a wallaahi, beelloo qalalli jedhee uffatta, ati guddaa namni nama harkisu sanarraa maal fuutu? Okay, akkas taanaan akkasin godha gaa, na harkisu, dhugaa keeti. Lewulatti innaa kabraallan. Uummanni dhufeetuma akka kamittuu caffareetuma uumamaa jedhee nyaatee dhugee du'aa isinii godhee haa galu. Miizeen ganama keekii fudhattee dhufti, mana keessaa nama cinqiti, maal goota irraa? Dhiisi. Ee wallaahi, akka fikirii keenya naxxaxamne keessumaa nama gaggeessaa ooluu nama dadhabsiisa. Ee, ka ganama isaa immoo mushurraa laaluu qabna dhanii dhufani. Haddi Isaan laalu maal nu laalani, nu laalanii waggaa meeqa na laalanii. Haarama. Isa eegaa amman fidee bara. Waa'ee jireenya keetii mari'achuu buna irra deebisnee dhaabbanne giifti, qoosaatti hin lakkaa'een. Wallaahi gallaa, wallaahi an argannaan abbaa manaa nama taanaanuu nan galaan. Abbaa kiyyatti heerumi soddaa, amma ummaaf hin jedha. Birri qabaa, birri qabaa asii. Ee Bicuudha asii ammallee. Agabaalloo, agabaalloo. አባቴ በጣም ሀብታም ነው። አቤት። Bakka agabaalloo aggaabany. Durbillee baay'een mana keessa hin jirtu, kan jijjirtu kan biyya Obboleettii kiyya alaati. takkitti qofa jira ana achi mana keessa. Ee, isii qofaa. Mucaa kiyya. Ittiin heeruma, ittiin heeruma birrii qabaannaan, ani garuu sarraatanya naa qaxaruu qaba. Hin jirti duraanuu. Sarraatanyaan hin jirti, takka hiriitu jira. Takka hiriin biraa dhufte. Oh, bakka kalaas rakkoo hin qabu. Inni gabbaallan. Nama guddaa miti wallaahi. Ijoolleedha. Agumaanaa kana. Eh? Fatheriin agumaanaa kana hin dulloomne, waggaa 17 qofa dura jira. Mee wallaahi. Dhiisi ka Wallaahi. mataattis mataa dhiisi, mataa dhiisi. Okay. Dhiisi, mataan duubaa kan Waan bareedu nama asii argitee? malee. Eenyu? Eenyu mucaa gaafa iidaa makiinaan isin hin oofe, abbaa hujuu Eh, akkasuma. Isti wallaahi bal. Wallaahi. Anatu irra dullacha. Dhaabiin isaan gasuma Dhaabbaan bakka illee akkasuma. qirtsiin Ati ati akkasuma. caala dhaabii. Atilli akka aadami. Aadamii. Aadam ትክክለኛ aadee ነው። ቀዩ diimina bareeduma areedni diiminni hundi Aadam ነው የሚመስለው። እንዴ ati gurraacha bar. Ani motheritti bahe. Oh. Wow. Maaloo yeroo isaan garuu gaa Maaloo romanticii yara. mana keessaa malee kan TikTokii kana Finfinnee mana fedhan. qaban isaan habibti. Hin barbaadu kaa, hin G plus barbaadu one kan qaban romanticii. Finfinnee. Hmm? Eh? Finfinnee G+1 qaban mana. Anaayyuu si Okay. kennaa gali naan jedhaarani. Yene lovely welcome. Eh? Anaayyuu maali? Anaanuu biyya baqaa keessaa gali naan jedhani. G+1 qaban Finfinnee mana. Okay. Kalaas mataadha, G+1 yoo qabaatanii taadee walla hejjee qabaannu rakkoo hin qabu. Booda garuu anatu dhaala miti, kana hunda nan nan tagaarraa tanu dhuftanii isin ijoollee. Situ irra dullachaa bar si dura du'a isaan kana ijoolleedha. Hanga Adam kana bar. Gana. Asli wallahi. Yoo yoo nan argatti hin tagaarraane rabbi umrii haa dheeressu rakkoo hin qabu nan gala. Yoo na caqacaqxanii garuu hin barbaadu ani. Baddu wallaahi fatiyaan kun. Ati qabeenya bittee heerumta moo ammaa maatiin jedhu bittee heerumta? No no ani laal ተንደላቀቄ ጅራችሁን በርባደ ፍቅር ኖሮ ግን ደግሞ ፍቅር የሌለበት ባዶ አልፈልግም። ይሄን ሁሉ አመት Sii ጅሬኛ maali gurguddaan dura Amalli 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 isaanii akkuma anaa kana. Atillee akkuma haadha seenaa kanatti gandara zoortasitti hin dubbata. Natti dubbatu miskiina. Miskiina ani waan ani Biddaafti zoora. anuma bakka namni ana ana beeynan abbaa kiyya wallaaltu. Kuna yoo feete si wajji deemti, yoo feete Arafaat wajji deemti, yoo feete Makki wajji deemti, yoo feete Jamilaa wajji deemti, yoo feete bakka bakkuma yoo feete Giraandi Mool dhaqxi, yoo feete Kaarfuu dhaqxi. Namni abbaa kanaa isaa galte jedhu hin jira. Ofuma gisee miila dadhabee galti malee. Dhugaa keeti Een jedhinaan Jamiilaa wajjin malee ግን uummata asli wajjin deemee walla beekan. asli እኮ ስትል dubbatu jamu eessa deemtee Saadaan hiite daalla'u. Yoon Jamiilaa bira dhufe malee san deemamee rabbi adhiite yaala. Lakkii wallaahi hin deemtaa moolitti si arginaa Allaan kaafeetti si deemti. arginaa. Cibsi amroonyaal jettee asrii baatee halkan keessaa sa'a torbatti galti. Fatiyaa wallaahi dhiisi. Wallaahi ani Jamiilaa wajjin sanuu samoona kana faata dhiisne erga qabaan dhufte. Huuwa. እና ምን ምን ሀሳብሽ አሁን ይሆንልሻል? አዎ ተስማምቼ ካለው ይሄን በሰፊው መሬት ላይ መጨረስ አለብን። Qaallattiin badduudhaa dhiitu nutti hin fedhini. Dura buutee bar waan dhaalaa kana yaaddee. Nan dhufa bor nan dhufa asrii irratti manaan baatu miti waliin mari'a. Haadha biddeenaa kee ta'uun deemaa asli. Maama siin jedhaan. Wayi maamaan koo dhuftee welcome jetta. Bazaalaa ijoollee baay'ee qabnu mucattii takkaa fi mucaa tokko qofa jira. Suni bultii isaa qabaa jireenya ofii qabaa. Mucattillee guddoodha. Amma xabbataa jirti. ከዛ በቃ ana taatu as jira nuti nama sadi qofa maal asii hafa mannichi. Rakkoo bar ani jireenyuma jiraachuun barbaada malee isa እንትኒ jedhan hin barbaadu ani. isa ሀብቱን ሳይሆን የሆነ ደህና ደህና ህይወት መኖር ፈልጌ ነው። ሀቢብቲ ዳና ኑሮ መኖር ከፈለግሽ አባቴ ግብቺ G plus one አለ ሀያቲን ከራ ሀያት ከነ ፊንፊኔ ሀያት ሀያት አደባባይ ጋር በቃ Wayi katamaa gudditti akka Itoophiyaan qabdudha bar haatu. ኤካ እዛ G plus one Boolee አለ። caalti bar. በቃ ከላሰን አስሊ ማንም ትጠብቃለን። ቦር አስሪ irratti nan dhufa amma ስላ ሰዓtiin tareera baata. Lafa jalatti fixna asli callusi በቃ TikTok irraa fidinti harkaa fudhatti qimamii mana madaan baddu. No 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 manni manni namni dhaga'uun gaarii miti si galee dhoksanii waa gochuun gaariidha. Garaa koo dhiibeetiin jalatti dhufa. Ulfa taate mul'isuuf. Ulfaa'ee ulfa akka galeen nikaana godhataa nan ulfaa'a akka hin galeen ji'a lamatti. Achiin garaa koo ji'a shanii akkana baadheen dhufa laa. እሺ በቃ አለቀ። ከዛን ጊዜ Akka ሰናብራ isaan irraa. baby shower ምናምን ደግሞ የወጪ እኔ ልካለሁ ከዚህ ኦ ስፖንሰር ለናቴ ብለህ ስፖንሰር ለእናቴ ደስ ይላል። haadha kiyyaa harmeen koo baby shower የ baby shower ኡን እኔ እችላለሁ። በቃ አረ ወላሂ ችግር የለውም rakkoo takka hin qabu. ተይራ Ee ta'eera naa ta'eeraan dhiisi bakka asliyyee wanni nama namni dhaga'e gaariin ta'u afurri nama. እናንተ በቃ Haga deemtu makiina baradhu kaa የቤት መኪናም አለው nama oofuu dhabanii gibbii keessa dhaabataara. Torbee tokko naafe torbee tokko keessatti hin baradhamu asliyyee. Guyyaa ja'atti baratanii bar biyya kana. Guyyaa jaatti baratan biyya kana. Eenyuun na barsiisa ree? Madiinaan hin Ati beektu. yoo wassante እኔ አስተምርሻለሁ። እናት አይደለሽ? Bakka erga haadha keetti asli dhugumattuu na barsiisan gad torbee kana silaa fixneerraa torbee sanaan torbee saharaa kana hudii booddee gimmaashiin qabala. Waan sani abbaar kanaaf guyyaa idaa makiinaan tokko yaabbatin insis oofe dirree idaa ati siin galu bar. Daardaar yoo sitti himan siin galoo ija keessa sitti himanitti. Oh, wallahi naa galee jira amma bakka yalla kalaas. Na barsiisi amma ishi sa'a meeqa meeqatti deemnee na barsiista. Ganama Makiinaa qaba ganama jechuudha. subii. Eh? Ganama ganama subii ganama ganama si barsiisa kan guyyaa rafaa oola waan ta'eef. Okay, በቃ خلاص ነበርሲፈዱቲ ከዛ በቃ አኒስ ነን ኦፋ ተረተራ akka abbaa giddii fi akka abbaa giddii fi jaarsaatti an akkana fuulduraan taa'ee harka keenya wal keessa keenyee faa viidiyoo waraabbanna. Hin ta'u viidiyoon. Abbaan giddii gudii nutti fidaa.